Mana. Samii fi dachiin si haa kabajuuti. Samii fi dachiin si akkana moo akkami nagaa keetti akkami naguma mee jiraatu. Fayyaa keetti akkami faayu nagaami. Maaluma taate? Seennu. Maaluma taateen siin jee bar galgala rabbiin qabu dhuftee ula deema chiraa jiru dhiiteetu jirtu baasii siin jee oolum deemee mana keessa maal deemta iyyee mana keessa maal deemta? Maal ol deema? Achi dhaabbadhu waan dhufteef maddu. Adii adiin dhaaba mara koo qabu. Haa inni haa akkami jennaan morma kiyya keessa oolaa jedha maal taate? Jechuun barri maal si fakkaate manni keenya manni kee kiyya. Bar nuti foon tokko bar foon tokko. Maal barbaada? Qaama tokko maaliif? Awwanni barbaadu waan biraati. Bar ammallee an kan maal si jedhu nagaa nagaa Guyyaa barbaada. rabbii. Nagaa barbaada. Nagaa maal barbaadda? Nagaa nagaa nagaa. Nagaa Hunduu usmee nagaa. Eh? akkas taanaan manni kiyya jiire kiyyaa miti. Eh? Kiyyaa jiha. Manni keeti ka gosaati. Manni kiyya jiha. Manni keeti. Kee birallee kutii ka gosaati. Ati dheengadda Maali? ummata jaarsa jaartii waliin nayixeeti. Maal? Gurbaan kun ilaa jaartii ilaa biyyaa jala galeeti. Fudhatuu diddee jaartiin ani sin fadhu inni illee jaartiin fadhu jee walii ajeessite asii walitti ajeessu hin jirta. Maal barbaadda amma? Maal barbaadda? Maali si fakkaate? Ummata as keessee achi walitti ajeessu hin jirta maal barbaadda? Faaya teenya maal taate? Maal si Maaliin ta'e? maal fakkaate? Moo moo amma nagee buusuu dhufte? Mee na dhaggeeffadhu. Anuma tanaa maraachitee ashaara argatanii yoo dhufte moo annatti ol hin dhiyaatiin ichuma dhaabbadhu. Mee dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu takka ittiin ariifatiniiti. Maaluma barbaadda? Mee yeroo takka gura naa kenni. Moo si basheessuu mataa kana? Laa laa laa. Mee yeroo takka gura naa kenni. Maali si? Mee Maqaan maali? guyyaa gabaabaa ta'e guyyaa gabaabaa leen deemu. Maal? Yaa dhagaa diisan. Isitu na dogoggorsiisee waan taane keessa. Isitu na dogoggorsiisee Akka goota dogoggora sana. taane keessa na galchitee ijoollee sana gartee yakka taane irra dalagneetiin waan hin taane waan itti haadha gaaddiisa hin beektame. Isin na dogoggorsiisee waan hin taane keessa na galchitee. Addoo maal na galchite si? Kanaafuu seenaan tee xurootu san takkitti. Sanuma takkitti. Maal na Haadha umurii kee galchee? keessatti Waa'ee si takkitti maal masan dongore takkitti masan dongore takkitti masan. Maa takkitti na dogongore. Takkitti masan dongoree waan yakka taane nama dalage malee achi duraan nama gaarii nama nagaa nama fayyaa nama nama. Namni gaariin nama jaarsa yakka Nama akka tole fayyisu godhate nama akkas hin ture. Seenaa fi akka gaarii Maal qoradhee qoradhee qoradhee. Seenaan qabu Magaalaa seenaan guutuun- ta'e seenaan mujrima seenaa nama ajjeesuu seenaa nama siiriitti siirii moo siirii sanuu eegalteessa siirii sanuu Hin beeku beeku beeku. Ni beekta maal beekta? Waan akkas hin beeku wala. akkamitti jaarsa jaartii Itoophiyaa kan facaastee ilaalan na uummanni sun Bara kanaa miti jedhee haadha gaaddiitu na dogoggorsiisee takkitti san dhiifamaa. Kara torbaa deemee mana kiyya manatti toobbatanii Lamoo akkasitti deebi'uun jiru. rabbi kee deemi Bara Itoophiyaa jedha amma maal barbaadu dhufe bara si hime duraa Maal si barbaadu? amma si hime durarra si hime kaleellee si hime dheengadda si nagaa barbaadu dhufe nageenyaan uumuu Nagahummaan isin lamaa waliif fayyisu nagahummaan ati akka barbaadu. isin akkatti bakka bakka jiraatan inni baha taa'ee ati dhiyaateettee ijoolleen teessan immoo bakka biraa jiraatee akkatti qilleensi isin seenee si galaa miti Maal na galasa? Kanaafuu isin lama akkatti waliif fiduu Hin fedhe. barbaadu. Mee amma jala bani Ani amma hin barbaadu laata. nuti lee dhukkub jala jala bani jala bani. Harakaata godhani yoo noo Maal seeni. faayi? Seeni hoo noo laalu sinurra. Ifa ibiddan qabdan malee maali? Hin qabu Gorfaan ibiddi maali? Dukkanti taba jahannamii arsa. Seenuu fadha nyanne. Laa ifa lee qabsiisi qaba maal Hin qabsiisu seenuu fadha Maal nyanne. ani kun hattuu miti nama nagayaati nama jaarsati nama yaadati. Annama kana dubbii gosa kana beeku. Ifa nu qabsiisi faayu maal? Akkana moo si haayiftu moo si haayiftu? Si haayiftu faayu? Maal barbaade Si dhufte? haayiftu si jedha bara moo? Wanummaan na gubbaa dhaabbattee ifaas naa qabsiisettee kunoo ishee deemti. Mana kee kana tolee bara mana mana kana mana mootummaa. Maashaallah raajii nurraa gattaa haasi. Maashaallah tabaarakallah Haasida. maashaallah maashaallah maashaallah. Duraanuu duraan ba'an Oromoodha. Allah. Taate rabbi khayraa godhu anillee rabbiin alama na haa gargaaru. Waan kana rabbiin na haa gargaaru rabbiin alama baay'ee tirka dheeraa nagee buusuu keessatti nagaa. Namtichuma kana nagee nagee maca aboo nagee si haa fuudhu hin jiru Maali namni kanaa dhufee mana jaarsiin jirutti akkamitti dhufee nagee nagee ni maraata kun kiyyaan ish maali namni kanaa namni kabajaa ifii qaba eeggatu jennaan asii dhufee galgalu mana mana irrattu mana kiyyoo bare manni kiyya mana maaliiti manatti istaraa godhamoo maali manni kiyya mana bashannanaati manni kiyya. Ayo. Mana kiyya mana bashannanaati. Ayi galgalu dhuftee asii mana kiyya mana bashannanaati. Mana nageenyati mana tasgabbeeti mana Duuba mana kabajaa mana maaltu jaalala. manuma kana galgalu maaltu si fidaa oleen jaabare. Bare faayu ta'e. Nama haya tayyib amma jaarsi kiyyan jiru ilmaan kiyya si bira jiru akkana taa'uun kun si tola. Maal rakkoo qaban kee bootuun maal. Hee? Wanni qaba, rakkoo qaba kun namni dhufee nagaa wal gaafachuu, wal ziyaaruun. Amma xayyi biyya arabaa keessa jirra. Yoo si ala bookan akka tasaa si argan maal asii godha naan jedhani, maal asii godhaan jedhan. Maal abbaa isii fidde, maal abbaa isii fidde moo? Maal fiddeette? Maal fiddi? Mee maal fiddeette? Maal fiddi? Obboleessa xiqqaadha, maal fidan jettee? Maal fidanii? Waan akkasii. Mana isaaniirraa naannoo wanni fidanii jiru. Waan akkasii hoo yaadde. Adama maneedhaan si naqani. Nageenya irraa fagaatte jechuudha. Asitti yaamu akkanumaa godhan. Mee hajjee waan isaan si godhan mee siin agarsiisa. Lala, bara isaanii fincaanii mata jazbaa, mata qulfii, mataa qulfii malee. Si'u kan mataa qulfii kan mana galgaluu deemaa oolu. Isaan nagaa fayya qaban. Nagaa ani mana kam jeerraa kireeffadhe. Mee ilaalti, hedduu akkatti hin loliin, akkatti hin hadhaa'in, akka sun tasgabbaa'ine, maaliif dhuftee, maalumatu asii si deddeebisanaa jedhame. Bar si gaafadhe taraa dhibba. Dubbima jabaatti na deebise, dubbima jabaatti na deebise. Dubbiin jabaattetummaa. Dubbiin keessa gadi yeroo dhufte. Dubbiin keessa gadi taa'uu na dhufte. Dubbummaan jabaattetummaa. Dubbummaan keessa dhaabbata na dhufte, hirriban qabu. Hirriban qabdu. Akka qilleensi hin dhageenye taa'ee kottaa. Hin taa'u ani bisirudha. Yoo hafuuraan of gootee na jaamsitee hin beekan, halaaluma narraa taa'e waan dhufteef. Waan dhufteef halaalaan. Ati waa akkatti shakkaan olin yaadu. Ambar sirri nama. Shakkii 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 shakkii. Nama biyya tana gartee biyyi tun akkatti jirtu nama sirra beeku baran. Ati waan hin beekneef ani immoo nama magaalaa keessa deemu ni beeku. Kottaa waasi. Wanta akkana hin himina. Mistira ajaa'ibaa siin okko. Asuman naa himi namticha noo yoo sin taane kai deemka. Wallaahi mistira kana siin. Kai bayya. Mallaqa asiin miti, mallaqa osoo doolaara miliyoona fi deebiin. Yeroo an Amma eenyu si hammate naa himi. Eenyu si Wanni hammate. takka wanni na fidde kana, wanni takka wanni hirriba na dhorgitee, taa'uu na dhorgitee, dhaabbatu na dhorgitee na fidde takka tana, kootu. Eenyu si hammate naa himi siin jee. Hin taa'u jee si ajamnaan bakka sana naggati machuu. Dhaabbata si himuun taatu. Si ajabuu baannaan Kun akkatti kai bu'ee taa'aa miti. kai bayi. Koota siree wajjin taa'u mana siin jedhe. Waan seema, waan ajaa'ibaa seema, kootu. Aada dubbii Wallaahi guddasuu waan jirta. waan inni kee kan si qabbaneessu. Kootu, kootu, kootu. Amma arabaan si Onnee kee yaamamoo. si bilbiltee. Arabaan si yaamamoo. Himattee akkaata waan dhufteef. Sari takka keessaa filadhu. Isaa namni nama isaa yaadu maan beeni. Naa yaadina nama mujrima akka keetii kana yaadu fodhan. Maal? Ammoo inni akkasitti deddeebi'u jirtuuf ilmaan kiyyaa fi ilmaan kiyya yoo inni bira jira akka yoo inni bira barbaade. Laa laa. Yoo inni bira jira. Laa, irraa fuunaa dura isin waliif fayyaa isin. Ichi irraa akka barbaadis. Raajuu Hokkona nan godhin. Raajuu si harkaa fagaachaa dha taa'ee. Himachuun feetu Si harkaa dhaabee. fagaachaa dha, kootu raajuu. Himachuun feeneemi. Kootu jedha bara, maal ati, maal alma gaffiidha taa'e. Arabaan si jaamaa. Maal maal? Waan dhufteef himi. Laa ilaaha illa. Waan dhufteef himadhu. Poolisumaa fi araba jiru. Poolisumaa fi. Waan dhufteef himi baay'inarraa. Taa'e, kootu, siima akkatti dhaabbata takka sii qicaa. Laa ilaaha illa. Suuta, akka nam tokko dhageenye takka. Eenyu jira mana keessa? Maali maali amma yeroo. Gidaaraan si dhagaa. Yeroo ammaa gidaarri nama dhagaa, kaaramaan kunis nama dhagaa, wanni hunduu hulaan tunis nama dhageetti. Kanaafuu suuta tasgabbiin si himuu yakootu taa'e, maal diddan, maal maal rakkoo qaba isaa, taa'e taa'e moo maal taa'e moo taa'e. Yoo as dhaabbattee natti hin himne an taa'ee taa'ee ta'e tana waa tokko keessa jiraate yoo si ajabeen himate. Mee taa'e taa'e gara. An taa'ee mana kiyya jiraate natti hin himtu. Kana booda kana situ hin deemu, takkitti tana si himee. Himi kaa'i. Asii dhabataa. Wayyaa rabbii kiyya. Fiigaa baha bakka tanaa. Beekaa Garuu waan amma. tana garatti kan badhee hin galu. Dubbii tokkotti namni akka nama dawaa dhugee akkatti nama nyaachaatti gara keessa akkatti gara biraa. Amma naa galaara. Dubbii tana Kijibaa bara moonnu. Kijiba. Himi malee asii hin bahu. Himi sin jetti annas beente. Kijiba akka ta'an duru adda amane khalaas. Kijibaa miti. Dubbii haqiiqa dhugaa. Mee kottu taa'e. Aslan namarraa bar namni dubbii gunatti moo dubbii namaa dhugaan soo bar. Gurbaan akka si jilche gurbaan. Ifuma laffaatee dhufte. Ani dubbii namaa saddaqoo irraan kaawwanne. Maaliif dhufte aslan? Tana jii. Ifan malee irraa haibee. Mistira ciitii guddoo Ifan qabadhee deemanii malee haibee sin jela. Ciitii guddoo asii baatee deemanii toora lola si bitan malee sagaarii. Hin taa'u dubbii guddattaan argeen jira. Wanni hiccitiin ati fidattee dhuftee takka hin jirtu. Takka. Hai. Maaltu qishnaas kabalchi? Maal immoo dubbii ta'e lafa godhu jeete moo. Maaltu qishnaas kabalchi? Dubbii guddattaa jette. Abbaa dubbii yoo Tayyab waan dhufteef himi beekai. Haasaa jiru ani nagahaa fi waa hunda tara. Mee dubbii hedduu haasoytee miti. Mee tana keessaa takka mizaanarra naa kaayite. Mee takka ta mizaanarra Jaalala akkasi kaatee akkasi gargaggeessitu. Mee takka ta mizaanamtu. Taa'e kaati saas immoo calaa ta'e maal ta'e mee taa'e kun yalaa siiqe mee taa'e. Aslali afaan Oromoo kuna afaan Oromoo kana beeytu ati. Mee taa'e kana. Afaan Oromoo beeytu. Ijoollee gana daa'ima. Qacalee tana maal nama shakkuun kun maal? Hin taa'u. Hin taa'u maal fiddan ayyee. Allah. Jechuun feene Faayotiin. dirqamaan naan himinani. Faayotiin. Kayibe. Faayotiin. Faayoo teen. Anteessanii miti abbaan qaban abbaan geejjibaa kana jira. Faayoo teen obboleettii teen mee diddeemi taa'u diddeemi dhaabbatuma sii bana dhageeffadhu. Himi haa ammas wayni nimis hin jiran yoo dubbuma gartee gaarii qaba. Akka nama Tayi baay'ee wayyaa. Kitaaba oduu maali? Hai dhaabbata sirriyaa sirriidha. Maali cafaroo adda aduu maali? Ani oduu bareeda si himu mistira si himu ati ammoo akkana akkatti mulli qabatee akkatti maali kitaaba oduu maali? Wai nama balchiisa. Maali Iskistaamo iskistaamo. Hai. Iskistaa yoo godhi yoo ta'es ni godha bara. Qalbii calas suuta si hima. Nama akka keetii kana iskistaa irrattuu godhanii asiin. Asiin wayi. Calas. Wanni as hin jedhu. Haati gaaddisee yaamte ifaa bilisatti jechuudha kallattii. Gaaddiseen ati gurbaa kana ni jaalattaa jetteeni. Maal jee yaa rabbi. Kana kun maate kun amma iccitiidha jettee dhufte. Singaltu malee ati maal singaltu malee dubbii jabduudha. Haa fixadhu fixadhu. Akkasitti mucayyoon akkanuma gara galtee akkana ol jettee gabeetteetumaan hin jaaladhas hin jaaladhus hin jenne utaaltee baate. Eenyu bee? Gaaddisee. Waluma jaalannaa nu duraanuu akka isin hayyamtanii bicha walii geeffatanii maal hayyamnaa? Gaaddisee qofa miti. Miyyoota illee kennuu fedhi. Gaaddisee illee kennuu fedhi. Ati duuba yeroo. Maal na galcheen? Ammaan na galcheef dhuftee kan natti maal na galcheen kan? Aslan osoo 100 fuudheewu osoo 100 miliyoona fuudheewu waan addee dhiyaan nama bar nama gartee raajuu fuudhe jeetis gadduu miti gammaduu sii miti. Si galaa jiraa miti. Maal ati uumaa akkamitti? Kun amma icciti. Xiqqoo mallee hinaaffaan mataa sammuu ta'e tana keessa hin jirtu. Maali eenyu hinaaffaan? Namni yoo dhabe maaltu sosocho'aa jedhan somba socho'aa jedhan. Annan socho'uugaa. Waa'ee ijaarsa keetii yoo itti dubbatan agartee gaaromina isaa yoo dubbatan caffartee gammaddeetiin ol utaaluu qabda. Yoo waan taane waan isaa siman immoo aartee gubachuu qabda. Waan taanetu. Maali ati maali ati. Waan hin taane. Maali Asla amma irraa fuudhu. Sila ati. Akkamitti mistira kana naa himte gara keenya narra kuuftee dhugata akkasi si eega yoon. Haasoo kuuftee kana amma iccitii nati naa dhufte kana kanuma barraaju jechuun gartee minyootii miti gaaddisee miti abbaa feete mee gartee dhala addunyaa tanaa bareedduu ta addunyaan qabdu mush gartee nama raaju fuudhee koo aruusa isaa afeerame yoo naan jedhan nama aruusa isaa dhabu. Si galaa jiraa miti nama raajuu jeetis gadduu miti gammaduu si miti an jiddu galatti hin jiraadheef ta'ee si galaa jiraa miti amma si galee moo nan jee aslan nama jaartiiti jechee ammanattu humaan waa huma takka waa'ee xiyyaatu beekne jaarsa kiyya jee maaf itti qadhadhe 100 maan fuune lamaa miti bulchuma beeynaan bulchuma dandeenyaan ayi fuudhumaan naan kenna dhuftee na himtareen ayi ija maa babaasta hadde. Ucciti yoo tanuma taate. Akkamii hin jedhu maal Ucciti yoo tanuma taate. Uumaa akkamiiti? Uumaa namaati. Maali namni akkana hin hinaafne namni akkana. Maali eenyuuf hinaafa? Nama mana nagatee deemeef hin hinaafa. 100 200 fuudhe 300 fuudhe itti akkamitti akkatti harka akkatti maratteetumaan akkatti akkatti akkatti. Mee akkam godhaan jettayyee akkamaa godhuuf na dhufte ree? Akkamaa godhuuf na dhufte takkitti simbicha lafa naa haa. Mee akkamaa godhuuf dhufte? Moo dhaqeetiin? Dhaqee fidadhaa manatti galfadhaa nama na dhiisee deemee. Ana sii fida ana sii fida. Nama na dhiisee deemee. Ana sii fida. Atummaan na hayyamtee wannummaan na dhufee tokkoffaa tana. Atummaan na hayyamtee isa gurra qabee. Nama na dhiisee manatti. Nama na dhiisee deemu. Nama na dhiisee deeme na fida. Ati akkamitti akkatti garaa muratan. Namni waliin mufachuun yaada wal dhabuun namni akkanatti yeroo takka amala wal dhabuun homa jiru. Akkamitti akkatti abdii irraa muratan. Ammaali. Shebelaa san shebelaa. Duruu isaatu Mormaa miti waan fedhe maal ta'a? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Akkana jechuudha. Waan fedhe Hin argattu nama akka taayu. Amata 100 akkana Hin argattu. Hin argattu akka nama akka taayu. San maal si galche? Argachuuf dhabuu. Maal si galche? Duuba akkamitti akkana jechuu dandeessate? 100 200 hafuuru waggaa jechuudha. Achuma gaddaa bari maal si galche? Silaasilan. Aadoo mana kiyya dhuftee natti sagalee ol fudhattee wuuyi natti. Seen ajaa'ibaati uumaa akkamii sin jedhama. Uumaa namaati. Akkana hin seene. Namaa kam ni seene? Akka. Moo kan boo barbaadde? Nin booya. Ni booya. Hai. Meus ajaa'ibuma qabda. Ni booya, ni booya. Si booyu? Kalaas nama ni baayu. Gammachuu sanii dhuftee miree akkaan si boo'uuf dhuftee miree. Kalaas kalaas kalaas. Nagatte boo. Laala nama raajuu dhiisi. Oottuu mana kiyya koosiin gagarsiisa. Dhaabbadhu mana kiyya yoo laalu barbaadde nama raajuun addattis iftahee mana kam jeef irraa laal mana gartee qaalii. Kam deefirraa kafalee jiraatu nama dalagatee hurkaati Anna jiraatu. gaddisiisaa ta'u ta'u. Dhageeffadhu. Isaan alatti mana akkana bareedu mana faaya kana keessa Akka nagaa. Gabana gaba sultaan. Isaan na darbe jeetiin dubaanis bakka hin taanetti darba. Isaan na darbe jeetiin bakka hin taanetti Isuma darba. sanuu deeffachuu yaalii godhu qabdu. Maaf yaada? Maaf Daa yaada? deebisii. Isa Maaliif sanuu hin yaadu? walitti nu araarsettee sila luka jala na kuftee Akkusiidhaa kana darbee Mataa kana kee fedha dheegattee sila. Abbuuraa dukkoo naa deebisii waliin nu araarsii maali jettee sila akkasitti antana sirraa eega yoo Yoo dhiirtee addunyaa kanarraa dhabamte. Dhaga'i. 99. Yoo dhiirtee addunyaa kanarraa dhabamte. An nama nagatee deeme. Nama santu deebi'ee na barbaada malee. Akkaan nama hin barbaade. Garaan si ganne barbaade. Amma sitti madaqe. Waa'ee raajuu meecciti jettee guurteetu natti hin dhufin addee tiyya galatoom. Waa'ee raajuu maddiisi. Waa'ee raajuu maddiisi. Kalaas nagatti. Waa'ee teetuun beeytu. Nagatti, nagatti. Tiyyan beekin taraajuun beekin. Nagatti nagatti. Karaan si harka. Nagatti nagatti. Kalaas kalaas. Deemi boo nagatti kalaas.